Akkam jirtu kun Kiyyaa Teekidha. Kanaan dura akkuma gaafachaa turtanii hojiiwwan karaa onlaayinii hojjetamuu danda'anii fi akkamitti hojjechuu akka dandeenyu nuuf ibsii jettanii gaafachaa akka turtanii guyyaa har'aa kana immoo hojii gaarii ta'e akkasuma immoo jireenya keessan jijjiira jedhe kan itti amanu isin qabadhee dhiyaatee jira. Akka dhumaatti na hordofaa. Chaanaala Kiyyaa Teek like, share, subscribe gochuudhaan na deeggaraadha. Viidiyoon ani hojjedhu yeroo hunda isin qaqqabuuf mallattoo bilbilaa sana gadi tuqaadha. Akkuma beekamu yeroo ammaa kana namoonni hedduun hojii onlaayinii irraa galii argachuu barbaadu. Akkasuma kanneen hojjechaa jiran argachaas jiru. Sababni isaas immoo teknooloojii saffisaa fi sochii addunyaan gara dijitaalatti ce'uuf taasistuudha. Kun hojii onlaayiniitiif sababa guddaa ta'ee jira jechuudha. Namoonni hedduminaan hojii intarneetii irraa argatanii mana ta'anii mindaa horatu. Maaliin hojjechuu danda'a kan jedhuuf viidiyoo kana keessa argattu jechuudha. Kanaaf hojiiwwan onlaayinii irratti hojjetamuu danda'an bebeekamoon maal fa'adha? Tokko, hojii firiilaansingii hojjechuu dandeenya. Firiilaansingiin hojii manuma keenya teenyee yeroo akkasuma bakka otoo hin filatin kan hojjechuu dandeenyudha. Ogummaawwan kanneen akka giraafiksii diizaayinii akkasuma immoo barreeffama tajaajila adda addaatiif oolan qopheessuu, barreeffamoota kanneen fakkeenyaaf beeksisaaf oolan, koodingii akkasuma immoo suur-sagalee gulaaluu yookiin viidiyoo editingii hojiiwwan karaa firiilaansingii hojjetamuu danda'anidha. Inni kan biraa immoo biyyoota addunyaa garaagaraa irraa meeshaalee garaagaraa dhiyeessuudhaan akkasuma immoo fichisiisnee biyya keessatti daldaluudhaan ni dandeenya. Drop shippingiin jira. Meeshaalee otoo hin bitiin onlaayinii irratti istoorii qopheessuudhaan biyyoota garaagaraatti gurguruu dandeenya jechuudha bakkuma jiru ta'eenyi. Guyyaa irraa kanaaf kan isin qopheesse waa'ee Alii Ekspreesiiti. Mee gaaffii tokko isin gaafadhu. Meeshaalee gatii gadaanoo fi geejjiba gara addunyaa guutuutti yoo barbaaddan eessa deemtu? Maarree Alii Eksprees meeshaa miliyoona hedduu gatii xiqqaa fi carraa daldalaa guddaa kan uumedha jechuudha. Meeshaalee miliyoona hedduudha kan gurguramanii. Alii Eksprees irraa wanta barbaannu hunda ni arganna. Elektirooniksii ta'uu danda'a, uffannaa, meeshaalee faayaa, meeshaalee manaa fi akkasuma immoo meeshaalee hojii hunda argachuu ni dandeenya jechuudha. Wanti biraa namatti tolu geejjibni biyya hedduu keessatti bilisaan geeffama. Kaffaltii karaa deebit kaardii ta'uu danda'a, peeyipaalii ta'uu danda'a akkasuma immoo biyyoota alaarra namoota jiraniif kaardii addunyaalessaa qaban isaan sun kaffaltii sana nuuf raawwachuu ni danda'u jechuudha. Akkasuma meeshaalee garaagaraa ajajannee gara biyya keessatti illee itti fayyadamuu ni dandeenya. Rakkoon geejjibaa yookiin wanti dogoggoraa yoo mudate Alii Eksprees riifandii godha. Sababa garaagaraatiin sababa geejjibaa ta'uu danda'a, rakkoo nageenyaa ta'uu danda'a. Sababa kanaan wanti nu mudate yoo jiraate meeshaa jennee qarshii kaffallee wanti sun nu bira hin geenye maallaqni keenya nuuf deebi'a jechuudha. Daldaltoonni amanamoo hedduun ni jiru. Garuu immoo osoo hin bitin dura haala meeshaa sanaa gurgurtaa isaa gama akka gurguramu akkasuma immoo namni maal jedhe achi jalatti namoonni bitanii fayyadaman kanaan dura maal akka jedhan sana hubannee adda baasuu qabna jechuudha. Alii Eksprees suuqii onlaayinii daldala biyyoota addunyaa garaagaraatti meeshaalee nuti achirraa ajajanne karaa nuuf dhiyeessanidha. Kanaafiyyuu bilbila keenya irratti akkamitti daawunlood goone akkaawuntii isaa akka banannuu fi akkamitti akka ajajannu walii wajjin ilaalla jechuudha. Jalqaba bilbila keenya irratti Google Play yookiin Play Store seennaa iddoo kanatti Alii Eksprees kan jettu barreessina. Alii Eksprees kan jettu sana erga barreessine booda kanaan dura sarchi waan godheef naa dhufa asirratti. Egaa appilikeeshinii sanadha. Isa kana tokkodhaan kan nuti install kan jettu dhufti. Install kan jettu sun ta'uuna yoo install gootanii jirtu ta'e immoo open jedha waan ta'eef waan install godheefi jechuudha. Bilbila keenya irratti kun iddoo kana jira. Iddoo kana tokkodhaan ni banna. Gaafa banamu jedhu akkas fakkaata. Egaa erga banee fuula akkana fakkaatu arginaa jechuudha. Eenyummeessa kan keenya dhuunfatti odeeffannoo waa'ee keenya kan qabu bananna jechuudha. Erga banannee booda mallattoo seetingii sana tuqna. Asirratti nu banee waan jirruuf akkaawuntii agarsiisaa fakkeenyaaf niikneemii imeelidhaan bantan imeelidhuma keenya agarsiisa. Akkaawuntii information imeelidhaan banamna. Kanaaf wanta asirratti guutamu odeeffannoon fakkeenyaaf akkaawuntii informationiin isaallee bara dhalootaa biyya fakkeenyaaf Itoophiyaadha jira kun. Kanaaf
akkaataa saniin odeeffannoowwan kana guutuu hin danda'ama. Kaarensiin fayyadamu birrii Itoophiyaati moo birrii doolaaradha kan jedhu fakkeenyaaf yoo doolaaratti jijjiirre doolaara jennee fayyadamna jechuudha. Biyyi keenya eessa akka ta'e nu filachiisa jechuudha. Jalqaba irratti gaafa banamu shiippiing adreesii kan jettu sana fa'aa ni goonu ilaaluu hin dandeenya jechuudha. Inni kan biraa kan nuti hidhuu dandeenyu peementiidha. Add new card kan jedhu nufaa jechuudha. Kaardii kanaan dura homaa jettee nu daane jechuudha. Kanaaf add kan jettu tana mallattoo hidhuu tuqna. Odeeffannoo waa'ee kaardii sanaa nuuf fida. Kun kaardiiwwan addunyaalessaa sana guutuudhaan seef godhanna jechuudha. Sana booda yeroo bittaa adeemsisnu kamiyyuu kaardii sanarraa jechuudha kan nuti kaffallu. Yeroo biraa immoo karaa bilisa ta'ee fi kaffaltii tokko malee tolaan akkatti kaardii kana argachuu danda'u isin ibsa. Agarsiiftuu fayyaa ta'a.